Amma immoo gara oduu bal'inaan qabannetti ceena. Leenjiin paartii badhaadhinaa dhaadannoo ilaalama mootummaa ida'amuutiin guddina dameewwaniitiif jedhuun kennamaa ture dameewwan hundaan hojjechuuf kaka'umsa akka isaaniif uume leenjitoonni himan. Imaam Ibraahim dhimma kanarratti dabalata qaba. Bulchiinsa sablammii Oromootti leenjiin paartii badhaadhinaa dhaadannoo ilaalama mootummaa ida'amuutiin guddina dameewwaniif jedhuun guyyaa 9f leenjiin kennamaa ture xumurameera. Hirmaattoonni leenjichaa Amikoof yaada kennaniin leenjichi paartiin badhaadhinaa dameewwan hundarratti xiyyeeffannoo kennuudhaan hojjechaa akka jiru nuuf mirkaneesseera jedhaniiru. Nutis qabatama bulchiinsa keenyaatiin wal qabsiisuun hojjechuudhaaf kaka'umsa nuuf uumeera jedhan. Fakkeenyaaf qonnaa irratti uummanni keenya qonna oomishaaf oomishtummaa dabaluu irratti maal hojjechuu qaba isa jedhu san haalaan fudhanneerra. Kanas gadi buunee teeknooloojii adda addaa akka inni fayyadamu teeknooloojii fayyadamee qonna sana gara industiriitti akka inni ce'uu danda'u haalaan baranneerraa nus gadi buunee barsiisuu qabna isa jedhuun qaba. Qonna irratti qotee bulaan keenya ammayyaa'uu qaba isa jedhu koriidar baadiyyaa jedhu sana irratti uummanni keenya fayyaa isaatiif barnoota isaatiif waanuma hundaaf teeknooloojiin adda addaa ganda isaa irratti galee fi ammayyaa'uu qaba isa jedhu sana haalaan baranneerraa nus kana gadi buunee barsiisnee akka inni industiriitti ce'uu gochuu danda'u qabna isa jedhudha. ከተሞችን በኢንዱስትሪ መር ለማሸጋገርና በማስተሳሰር ከተማ ላይ እንደሚታወቀው ክትመትን ስናደርግ ማህበረሰባችን በተለይ ከገጠሩም በፍሰት ከተማውን በማስፋት ረገድ ወሳኝነት ሚና ስለሚኖረው ክትመትን እንደ አስፈላጊነት ሁኔታ ያየንበትና ስልጠናው በደንብ ተደርጎ ታቅዶበትና ታልሞበት ኢኮኖሚ ዘርፋችንን ለማሻሻል የቀረበ መሆኑ እንደ ማሳያ የምናነሳው ሆኖ ነው ያገኘሁት። ሆገንሲ ሰደርካ ሆገኑ ገልመ ጉድነ ብየቲ ፓርቲን ቀበተ ሆገና ጅሩ ሁበቹን በርባችሳ ደዋንቴፍ ቢኩምሰ ሆገንሰ ቢኩምሰረት እንዳያ ከከኑፍ ሰፈየደ እንብራ leenjii ki mata dureewwan leenjii kana ilaalama mootummaa ida'amuu keessatti guddina dameewwaniiti. Dameewwan gurguddoo yookiin mata dureewwan gurguddoo 4 irratti leenjiin kennameera. Inni jalqabaa ce'umsa misooma qonnaati. Ce'umsa misooma qonnaa keessatti jijjiiramni dinagdee, jijjiiramni ilaalcha akkasumas jijjiiramni hawaasummaa ummata keenya irratti fiduu qabnu maal akka ta'e nutti agarsiiseera. Mata dureen kun biyyoonni guddatan akka addunyaatti eessaa ka'anii gara akka deeman kan nu barsiisee fi fedhii biyyattiin qabatteettu yookiin immoo galma misoomaa kaawwatteettu kan nu kaa'e ta'uu isaati. Haala qabatamaa naannawaa keenyaa wajjin wal qabsiisee immoo gaggeessaan kun yaadaan leenji'ee gadi bu'ee qabatamaan daawwannaa guyyaan kaleessaa gaggeessine irratti akka hubate argineerra. Bulchiinsi sablammii Oromoo qabeenya baay'ee kan qabu akka ta'e ibsuun qabeenya jiru addaan baasuun hojjechuufis leenjichi humna kan ta'uudha jedhaniiru. Turizimiin jiddugala dinagdeeti. Seenaa qofa miti. Kanaaf akka godina keenyaatti iddoowwan turizimii maal eessa qabna maal qabna isa jedhu sana adda baafneerra leenjii kanarraa kaane. Akka biyyaatti xiyyeeffannoon damee kanaaf kennameeru guddaa ta'uu isaa hubanne. Naannawaa keenyatti immoo akka godina saba Oromootti iddoowwan turizimii hedduu qabna. Kanneen bara 900 ol turan jiddugala dinagdee gochuu dandeenyu, jiddugala hawaasummaa keenyatti gochuu dandeenyu, amantaa jiddugaleeffatan, aadaa hawaasa keenyaa jiddugaleeffatan iddoowwan seenaa qabeessa hedduun jiraachuu isaa hubateera. Gaggeessaan kun asii galee maal barbaadan? Kunuunsa akkamii barbaadan? Isa jedhu san bu'uuraalee misoomaa isaan barbaachisu guutuu kanneen akka daandii, ibsaa, bishaan, gaafiin dhaabbilee yookiin immoo naannawaa turizimii iddoowwan turizimii kana kan barbaachisu. Misooma kana guutuu kan danda'u hooggansi kun uummata hirmaachiseeti.